Jaalalti takkaa si qabdee ni beekti mee obboleessa kiyya qabsiis. Hayyee obboleessa kiyya. Jaalalti na qabdee ni beekti kan ajaa'iba beekti. Kana keessatti jaalalti na qabuu san keessatti wanni jira. Sagalee harkaa sagalee. Sodaatin. Akka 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 Nurraa naaseen kaa gisee waraaba jirtu sagalee ol kaasii kana kana. Jaalalti takkaan hin qabne. Jaalalti takkaan hin qabne. Mataa ol bu'as kaa. Buufana jeefneeti. Jaalalti hin qabne. Achi laala kaa kaameraa. Fakkeenyaaf jaalalti takkaa si qabdee beektu dhugaan. Deemi deemi. Bu'aa bahii hedduun baase. Yeroo ijoollummaa kiyya irraa kaasee hanga ammaatti bu'aa bahii hedduun baase. Bu'aa bahiin kiyya kana keessatti tokkoffaa tiiviitiin halkan dukkana mana isaanii duuba dhaabbadha. Hayawee. Ija gurra qabeetiin akkatti suuratti arfatti. Suuraa laaltama yeroo san. Uraa akka waa gooti. Maqaa keetis nuyi meeqa? Bargaa maqaa. Maqaan kiyya. Maqaan kiyya qabsiisi. Maqaan kee qabsiisi. Qabsiisi naan jedha. Qabsiis. Keetoo maqaan kee hoo? Kiyyama. Ee. Kiyya beeksisaa. Beeksisaadha maqaan kee? Beeksisaadha. Beeksisaadha. Gara maayikii gara qabsiisitti Gara deebisi. qabsiis qabsiis. Qabsiis kun waa'ee dura nama qabsiisaa, waa'ee hedduu haasawaa. Waa'ee duraan na qabsiis kun fedhu jaalala nama qabsiisaa, fedhu miciyyoo wixxir wixxir godhee karaa gitaara qabsiisaa. Hin beeku kan beekte mee? Mee nuuf ibsi. Kana keessatti bu'aa bahii hedduu dabarsee walirra qabsiisi naan jedhan maqaan kiyya kan duraa yeroo takka jaalalaas si qaba. Yeroo jaalalti si qabdi san yoo turtii qaama hundaan dhalaa ta'e itti galakkifte dhalaan si boonti. Yoo itti boonti immoo dhalaan sirraa hunda iddoo ati jirtu si barbaaddi hin jedhu. Ah, sirri sirri. Yoo ati immoo qaama guutuu itti galakkifte harka ija kee gurra kee isii godhatte hafummaa maal keessa jirti yeroo ati dhufte hunda innumaa bakka as maa'uun barbaadde. Wayyoo mucaa tokko haa mucaa tokko barbaadu deema maqaan isaa wayi mucaan san qabsiisi jaaniini dhalaan tun gisee inni bira dhaqe akkana bakka wallee waan kanaan tuqatee hin beekneen numa haasawanii mee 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 biraan dhaqa boo haala nama. Maal? Salaamtaa. Salaamtaa maali? Nan Hai. Kiyya. Baratu. Jirta? Maal si baasan garuu? Nagaan. Jirta. Badde. Jajjabaame. Iddoo ta'e hin taate akka tokko bara waliin si dheessee kun jiraan. Asuma waan biraatiin. Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaan. Jajjaba keeti. Jajjaba jirtu. Dirqaana. Dirqaana wallahi. Akkam jira? Nagaa. Jireenya nama. Chaadha. Mee akka meeti silaa ee waan biraa miti jaalatti akkasi qabdee ni beekti. Jaalatti. Jaalatti. Ee. Akkam jettu? Jaalatti akkana si qabdee ni beekti laa. Akkanatti. Akkatti jechuudha. Ee. Akkatti akkatti. Yaqaa. Gaafa tokko. Haa. Isheen takka mana isaanii hin dhaqa. Okay. Isheen tokko fa'a. Gaafa xiqqoo keenya. Haa. Addii. Akkami nagaa fayyaa hin jeen akka isaanii nagisee qaala. Haaya. Jeetii afaan miidhagee akka dhalaa gisee magaalaa guddoo dhufte. Eegaa. Jechuun akka Aara qabda jettee fa bara. Aara qabda. Aara qabda. Haasoyte faayiti. Sheemi baadha. Wallee maali sheemi. Haasoyte yeroo duuba gootee wallee na iyyaamtiin jee hodduun kottu kottu jechuun si wallee. Haa. Kan na iyyaamtiin Haa. Amma tana Haa. addii nagaa fayyaa jira. Boo kottu na itti akka na qabda. Haa. Maal tana yaalti? Haa. Ijaan qabdi. Qabuma tanaaf. Haa. Achi booda jaalaltii na qabdi kan deemu. Jaalaltii na qabdi waan jaa. Edaa Tarraa tarraa qabu wanta kana oni beekani. Yaaboo. Gaafa turuu na qabdu san. Gaafa sun gaafa sun innumaa ijuma san ijaan yoo warri ergates iddoo san dhaqu beekta. Haa. Yeroo ammaa warra kaas ergate bara ka'umaa ijji jedhetu waan jettu hin beekneen jalaa gubbaan laaltee ka'a. Laaltee immoo quuftee hangasu. Hamma as gisee galte deebite. Waan dhoowwa bishaan akka naafaan jeen gaa saayiba kiyya gaa. Saayiba kiyya tokko jira akkaan jaal tokko. Sanyiis wallaahi laazim gaafa san gaa. Dheedhii isa gaa saayiba kan irratti nama beekame. Onneen tun akka nama wanta akka na ogutin jedhe. Onneen tun maaliif na ogute naan Yeroo ishee argite. yeroo ishee argite. Dadhabbiin oo yoo isin dadhabde ma hojii haasani yoo isin nagaa fayyaa naa ta'e yeroo yaadaan riqima waan taateef. Ani nu gaafa san sirkaa rakkachuu waan irra waan jiru. Ishiin Bishaan afeeraa tana saa isaan nama na feerani. Isaan si afeeran. Si afeeran akkaan si afeeran akka jajjabatti illee. Okay, bakka amma ammaas gaafii lama dayyaana. Ayyee ayyee. Islami immoo. Oh, haalo sana. Nagaa fayyaa. Ayyaa. Nagaa. Jirtaa? Yoo salaamtaa illee tajaajila beektaa kam. Maashaallah. Maal ajib tura? Waan hajabe gaaffii takkas gaafachuu barbaade gaaffii kana akkamitti Afaanuma keenya. Gahee jaalala keessanii kana mee naa ibsuu ni dandeessaa? Gahee jaalala keessanii Maal ibsa? gahee jaalala keessanii baaba naa ibsuu ni dandeessaa jechuudha. Gahee Maakii akkatti qaba. Gahee jaalala ta'e? Dhageesse dhageesse. Bareecha jira dooraa lasatti. Gahee jaalala. Isi jettu dhiiraa wajjin. Dhalaa wajjin. Sanumas gaafate. Dhalaa wajjin. Dhalaa wajjin dhalaa dhalaa. Dhalaa wajjin si qaba. Bakka kannaa ta'e galatoomii mana keessa. Ayyee ayyee baabaa kiyya ayyee ayyee. Gaheen jaalala kiyya. Naa. Kaniin jaalala keessa baase. Bu'aa bahii meeqaan baase. Bu'aa bahii jechuun waan takka waan bu'aas qaba waan bahiis qaba jechuudha. Kanaafuu bu'aa bahii jechuun kana jechuudha. Garuu ammoo. Loozii jedhu saayiba kiyya qaali. Isiin nyaata moo siitu nyaata? San wajjin nyaanna sa. San wajjin nyaanna. Garuu ammoo. Dhugaasa gizeen fakkeenyaaf maammaa namni gizeenii fi jimaa bitatee bishaan jalatti hin dhabuu loozii bishaan dhabuu maaliif isa? Wanni keessaan dhabneef loozii san isi xiqqoo jimaan kun ni hadhaawata. Garuu amma fakkeenyaaf isiisattu si afeere moo si afeerrate? Anaa afeere. Si afeerrate? Anaa afeere. Isiinoo maal qabattee dhufti? Isii wanni qabattee dhuftu. Tottolfattee nama isaa ni hirtimi. Iddoo ifi cabsitee. Lipstikiin chaabistikiin. Feere maal jedha waan takka waan dibatin takka. Shaadu maari waan shaa itti ta'e. Laal mul'ee ilii fakkaatuun kaa. Yoo mudhii gadi gatte mudhii maal digattee dhufti gisee dhufti? Isin moo garuu bikka Sirba kana laallee walitti deebina. Gaafatamaa keenya beellama jechuun meeku takka maali mee? Gaaffii naaf ibsite kanaaf carraa guddaa si gaafadha. Maayikii akka qabatan. Garuu beellama jechuun sagantaa yaada takka afaan maal sagantaa sagantaa akka maal maal garuu. Afeerraa. Afeerraa. Yes, bakki naa gaggeessan kana nama biraa afaan Oromoo kun. Beellama afeerraa jedhan. Pirogiraama jedhan isa. Afaan Amaara afeerraadha. Afeerraadha. Afaan Oromoo beellama. Beellama. Beellama jechuun namni tokko. Wal afeerraa dhala jaalallee isaa. Firendii jecha yoo kan jaaladhe yookaan torbaanitti al takka. Torbaanitti al takka. Maal torbaanitti al takka ni beektaa? Gisee wal saganteessinee beellama walii qabnee guyyaa kana yookaan guyyaa aadaa yaanisa guyyaan boqonnaa qabdu tamaariin. Iida gammachuu jedhee iida musliimaa fa'aa jira. Iida musliimaa jimmata yaani. Guyyaa san sagantaa qonnaa isaa baaseetiin sagantaa isaa michaaf deebisee bakka wajji bashannanee iddoo isaatti sagantaa yeroo qopheesse warra godhu walaa godhu wayina har'a. Kutaa itti aanu obsaa kofalchiisaa tuubii irratti nu daawwadhaa ayyaa. Egaa kabajamaa keenya jaalatamaa keenya kana ga'ee jaalalaatiin gaafachuu barbaada. Ga'een jaalalaa maali? Kan jedhamu irrattis gaafachuu barbaadna. Ayyee yaada kana naannoo keessanii baay'ee isin galatoomfadha. Saayiba kiyya qaalii amma kanaafuu hiika jaalalaati. Gahee jaalalaa jechuun hiika jaalalaa jechuun ahaa yes. Hiika jaalalaa jechuun namni tokko waan jaalate yeroo sanitti argachuudha. Inni lammaffaa immoo waan hajame yeroo sanitti argate booda nama jaalatu san akka jaalatutti argachuudha.